Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota Fooziyaa Tube, arramee Fooziyaan prankii xiqqoo takka irra dalaga jeetiin isii yeroo hedduu xiqqoo mataa kanaa dhukkuba. Akkumaan isii biraa gartee du'aadhaan fidaaf jee gabbee farmaasii dhaqee as deebi'ee mana ol seenetti yaadni xiqqaan tokko naa dhufee akkasittiin isii prank godhu deema. Amma du'aa jaahiza gartee hedduu mataa kanaa dhukkuba kaarabaa tokkoo fi du'aa biteefitiin amma mana ol seene isiis yeroo duraatiif arraan prank godhu deema. Hanga dhumaatti nu faana tura. Hoggaan asirraa ol seene booda isin quban qabdu. Kaameeraa Muktaar Birraadhaan na bira jira. Birraadhaatiitu na boodaan akka isiin agarretti kaameeraa dho'isee jira. Isan waan isiin jettu nu faana tura gamanumaanuu. Egaa hordoftoota keenya, akkamatti Juneedii dhiqoo Fooziyaa Tuubni dhukkubarra akkuma dawaa bittuu dheenetti fi innummaa yaada tokko itti yaaddate birraa waan akkanaatiin sii godhaatiiti maal naan jee waan jeesan naan himne, atis numa garta kalaas ati kaameeraa na qabi naan jee na dura ol seenuu deema. Mee waan Fooziyeettu gabaa irratti hojjechuu deemu ni ilaalla. Hordoftoota keenya, rabbi balaa keessaa nu baase, balaa nu qabattuu fi kan hunda keessaa rabbi nurraa haa dhaabu, waan akkanaa waan hin taane rabbi nurraa haa qabu. Takkanaa isiniin jaa, mee Junayd irra prankiidhaaf deema, waan Foozee godhu asumaan walumaan daawwannaa. Like, like, likeiidhaan bikka hunda walaa geessu itti qaan isiniin jaa, haa deemseen Junayditi. Takkanaati gaartotoo keenya, beeytaa namni kun dhugaadha, ilmi namaa ni dhukkuba. Ilma namaa hawaan dhukkubarraa hanaaquu jira, namni tokko tokkos ka dhukkuba kana hin feene, yoo jaartiin dhukkubsatte akkamitti dhukkubsatu, nuti saniifi miti, namaaf fakkeenya haa taatu. Nama tokko tokkoof fakkeenya haa taatu jennee waan kana godhu yaana nurra laayina hordoftoota keenya malee Fooziyaa maa dhukkubsattiidhaaf amma naa ibse, maa dhukkubsattiidhaaf godhu hin deemu waan kana. Nama akkana jee jaartiin roorrisuuf fakkeenya haa taatu waan kana godhu yaana nurra laayinaa isiniin jaa. Juneeydii na dura ol seeniin je'eeni waan kaaja'uun walumaan laalla kunootu Juneeydi yallaan seenete na dura. Akkana akkana laala, akkana kanaa fi kanaan akkana sushukuumuuf itti booda du'aa inni doktorina kenne. Fiiniin godha kalaasii fidee. Ati fiiniin godhin, akkana gachiisa maal siin godha. Akkamitiin kan ciisuree namni godinni quufee kana kana asii bakki na dhukkubduu fi mataa kanaa na dhukkuba. Akkas jira gabatii ta'e tana laala akkanatti. Samataa keetti oltuunis na yaachifte. Maal si yaachifti mukaa wayii si dalagu jira, maal waan si yaachiftu, maal jechuuf jirti, reefu osoo maal jechuuf jirta? Sani koomattee ollee maal ittiin beekaa? Maal jechuu hojii? Maal jechuu kiyya hojii kiyya. Egaa fiddee dawaas fiddee maaliif himna horreessite marree marree hojjechuu jirta reefu? Ee, yeroo hunda si dhukkubuun tun maali wallee anaatiitu. Maal jechuu hojii? Yeroo hunda waa si gaafachaa oola. Maal wanti na gaafatu? Ittiin beekaa. Dubbiin beektuuti waan dubbattu addaa baafadhu dura. Narraa Mee dhiise taa'e kalaas. kanumaanuu harkaan mee taa'e. Naaf hin godha kalaas Harkaan hin gee narraa qabini. dhiise kalaas hin Akkana fayyadu. jimee bakka humna humnaa qeeqotan hundaan akkana godhin naan jedhaa doktorri. Afaaniinuu dhukkubni keenya dhibee maarreedha mirroo jechaa waan inni wanti jettuun maallee. Nurraa dhiisi kaa barra. Anu tanuma gargaara sii taatiin sii fida barraa. Maal jechuudha? Yeroo hunda akkana si dhukkubaa mire. Waan gargaarsa taa'u keetu na dhukkubaa maal jechuu deemta? Takkaan si qina fuudha jechuudha. Ee, baafadhu kaa, waan baafachuu deemtu maal haasaa hojjetu jini. Takka si gargaartuun sii fuudha kaa, guyyuu akkana si dhukkubuun taabaame. Maal na gargaara? Dalaguma kaa. Akkam? Hojiin teessirra guddanne. Dhaamsi narraa waan akkana gootu tana narraa. Akkasii mee taa'e mee Dhaamsi taa'e. yallaa kan Taa'e narraa. akkasii minurra. Kalaas kan maal haasaa hojjetaa Tanoo. narraa dhaamsi deemnarraa miti. Nama naasuu qabu tanoo sii godha. Deem, naasuu maal qabdaa miti, naasuu Miti. nama qabuu kanaa miti. Mee kana jisa xiqqoo nurraa dhiisiiti. Ati gaafama dhukkubni kiyya si dararee naamaa kama olii gadi na deemtee akkana godhee jirta, maal jechuudha? Way Fooziiti jabaa achirraa kunoo baachirraa. Ati maal dubbachuu jirta afaaniin dura? Maal dubbachuu Maal jechuu jirta? Maal gargaarsuma kaayoo gartee baachirraa yeroo hunda kunoo akkanatti akka gartu kanatti kana kiniina bita. Oh, maasha Allah. Ayyee. Akkanarra yoon sharii kasii bita irra wayyu akkamitti kana addaati. Akkam goote? Ee, na amma wallaansaaf hundaanuu na dararte taneen fuudhuun barbaaddadhaa jaartii jechuu keeti. Ati haa Adii taanaan deeme fuudha. Maal dhuftee naan jetta ree kana? Fooni rakkoo ni qaba. Lafa kaayi, waan deemtu nu jinee waan akkanaatti safaatee narraa. Samma kana jettee maaf diddaan gachiisa? Inti tu karaa sama mataa nu kubu jiraan siin jee miti, waan akkanaa dhuftee na dubbatuuf maaliree? Du'aa siif fideen. Kalaas laa ijoollee tiyyaa na cinaa jiraa Afaanii wanni miti. kun. Ijoolleen na cinaa jiraa miti. An dubbii godhuun barbaadu narraa gabbee waan akkanaan Ijoolleen barbaadu. fuudha beekti maal Hin beeku fuudhaa fi fuudha keetii si haa fuudhoon sin jesse abaaree narraa gabbee. Amma siif hin godhu. Yeroo tanaan mataa na dhukkuba atis waffee waan kanaa fudhadhu narraa gaddee. Eegee gartee dhukkubni kiyyaa fi dhukkubni waan kiyyaa kan fuudha si fidu ta'a fuudha feetu taate maraataan waan keessi jiraa dubbata yaa. Suma keessa itti narraa gabbee ijoollee itti Baatii irraa kalaas. baatii irraa kunoo miikaa meeqa adda Yoo deemuu baatte anaa baalta uffatee sirraa deema. Baatii irraa kana taate. Infa baatii irraa. Tana ajjee deemta. Ay baatii irraa wallaansi si horeersu jira. Akkamitti kun itti kunoo mee agartee mee 50,000 50,000 shaarii. Akkam wallaansaan fi miskinummaa si buufte guyyuu akkuma geessite olii gadi hin deemta. Ati bar sirratti olaal haadha manaata duraati. Maal jechuudha isaa? Sumaan na fuusisaa bar. Junaid. Junaid if kabaja. Sumaan na fuusisaa fuusisaa. If kabaja hin siin jee. Eefin kabaja. Haya ammoo odoon baalta uffadhee hin deemne kan irraa deemna Maal kana. jedhu kana maal kun? Humaan qabu si biratti humaan qabu mataan gara on dubbadhu kan addaan na baqa qabu maa kan irraa gabbee kalaas. Hin barbaada waan akkanaati. Kanaatti ni harta. Hin haaru kee. Maaliif hin haara haara qabdii magaalaa si darare miskiina. Ana immoo kanaatti ni harti hin jiru dhugaa rabbi. Ayyee masjid kan misraa wanna godhaati nu dhaadheessa. Ni siin godhin galatoomii lafa kaa'e ka'e gabii deemin siin jee bar. Ka'e. Eessatti hin deemu? Yookaan anaa baalta uffatee sirraa deemaa ka'e narraa. Yeroon tu yeroo malee nama Du'aa sana maallaqaan hin bitee dhufe akkamitti? Qabaadhu daawaa ta'etis barate miskiina wallaansaanis mudhii sukuttee jaartiin yeroo hunda mariida ni dhukkubaami. Ati gabbaatee ka biraa fuudhuu feetaami kai fuudhire. Bar Kai sumaayyee. fuudhi maal naa jetteeti. Sumaayyee. Amma ati mataa na dhukkuba kana irratti gaara kana naa jee mataa na garagalchuudha moo dawaa naa fiddeeti dawaa naa godhu jirte jechuu keeti sila. Tanaan sumaayyee mana turre koo. Hayyee galatoomii waan naa goote hundallee lafa kaayiti kee narraa deeme fuudhi kuma itti sanitti deeme. Amma tana Kalaas. mana haakmatti hin deebisu akkamiin godha? Feetu akka feete godhi kee narraa deem Junaid isa waan itti aanatu hin dubbatin yeroon tun yeroo malee mataa na garan galchini. Galatoome amma na wallaante cufaa si galatoome kee narraa deeme. Siif hin fuudhu? Maal fuuta isaa? Stop godhe. Abboo gurra Wanta na maallaqaan hin bite akkamitti kana naan jette foolti. Dhugaa foolti. Wanta na maallaqaan Sa'aatii hin kun fayyaa hin qabdu. Akka ijoolleen ta'in kaa. Waan namni dubbisu jiru hin dhageessu. Hanganaatti kana arsanatti. Maal jechuu keeti isaa? Anu kan yeroo hunda. Dhaamsi bineensa deddeemturis kan irraa deeme Kan si yeroo hunda deemu kanatti deemi. mana kamaatiin siin ejju kunoo sin dadhabne. Ee ati miskiina bar dararamtee jaartiin dhukkubaan khalaas yeroo hunda walaanu jirtaami. Dhugumatti. Si darareemi. Dhugumatti miskiina. Ee dhugumaan miskiina maashaallah. Sirraa mul'atti miskiinummaan olii gadi na deemu jirtaa kama na geessiteeti. Amma jecha kana Akkasiin jettee- waan baatii takka baatii meeqa keessaa yeroo takka na dhukkubu tanaati dhuftee rakkana naan jettee Junaidi. Baay'atam keessa. Baatii takka keessaa himkiin yeroo takka na dhukkubu himkiin baatii lama faa naannaawee. Baatii Saanii ati hiifattee dawaan sii bite jinni sii bite jettee deddeemta sii fi dawaa keetii jinni isaa mormaanuu beeku keenarra. Sataa kanurraa amma kana jirta. Eegi ati deemu baanaan naa sirraa deema aboo maal taatee miti kan kanaan caccabeetiin ciisu jiran na seete. Anaa sirraa deema. Hin deemtuu hin kadhu maaf deemtaa meeti. Du'aa sin hin Mama eessa deemta? Nin deema kalas. Anaa sirraa deema taa ijoollee keessa. Haa sirraa dhiisuu waan ta'u. Anaa sirraa fuudha khalaas. Waan feetee godhi ganaan taawanii kalaas. Khalaas taa'ee anaa sirraa deema khalaas. Baatuun uffatiin. Umma. Umma. Baatuun uffatiin. Sana dhiisi moo dura ijoolleen irraan jeeqinii fi kalaas ni deeman danda'u dubbii kanaati. Maal jechuu keeti? Anaa sirraa deema baatuun uffatiin. Hin deemin ati kalaas. Khalaas. Khalaas sirraa deemsee deema. Amma nurraa taa isaa nurraa ni deemin maal isa Junaidi? Maaliif kana godhata isaa? Birraa laal kaameeraa laal. Foozi ati. Foozii dhiifama loon sabaati dhiifama birraa kunoo asirraa isin laa yaaba hordoftootaaf dhiifama kadhanneeti yaa foozii teenya laa fooziyaa teenya assalaamu alaikum warahmatullahi laa waan kana nama barnoota haa taatu jenneeti garuu sirratti waan jechuun jenneeti juneedumaa osoo karaa deemuu waan kana hordoftoota keenya nuun je'ee akka naan je'ee waan kana itti laqe Takkanaa isin ija fooziyaa teenya haalaan hartee jirti. Khayruma rabbii inshallah. Laala ammaari na rifachiise ummaan deemin ati deemin hogguu jee gabtaan. Garuu hoggu takka hoggula ummaan na laale nan agarre kan akka gallaaluun nan agarreen zayaa ammaa silaa birraa jee iyyaatiti. Atoo eessa wal mari'attanii? Laa an alumatti waliin dhufnee laa duraa ni hola ani si dhukkubaa si ilaal jee mana fooziyaa teenya. Duba kana Isaa dawaa deebitu deemu harkeetuma hojii deemee bitee fidee waan kana akkana akkanaatiitii naan jee alannatti himee wal taanee dhufne dhiifama nuu godhi nuti waan kana hordoftoota akka nutti hin aarre dhiifama nuu kadhootilleen maaliif namni waan akkana An kanarratti dhiifamaa si nama takka takkaaf barnoota haa taatu jenneeti nama dhalatti laa yaa foozii keenya maaliif hin jeemita nama dhalatti yoo dhalaa uummata akka dhukkubde maaliif si dhukkuba je'ee itti waan ni je'uu jira dhiira biyya tanaa ni garraami tanumaa fi barnoota haa taatu ilma namaatiif jenneeti jaartiin ilmi namaa ni dhukkubsata. Jaarsin jaartii dhukkubaa jibbuus waa jaarsaa miti namaaf barnoota haa taatu inni dalagu jira. Arraan tanaan ijoollee Sumeeyyaa fi Ammaarii na rifachiise. Ummaa baabummaa naa deemu ottaa yogguu jaal takka laata hordoftoota keenya gaa dhiifamallee isin kadhannee jirra waan kana dhiifama nu godhaa. Guddaa Akkasi gaa, nama guddaa dhukkube dhiifama godhaa tokkollee nama beekaa. dhukkubee nuti waan itti hin feenu namumaaf barnoota haa taamuufi. Akkasi foozii teenya. Rabbi si haa fayyisu. Anis sumaan Hedduu qaba. takkaan isin La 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 ati eessa Maaliif dhugaa. jennaan nama tokko haa gartee ani waan takkaas quban qabu guyyaa kana guutuu ciisaatiin oolee dhuftanii waan akkanaa narra dalagu ani dawaa hunda meeqaan bite jeen agarsiisu nama dhukkubuun ni jira dhukkuba namni ifiifitti hin fidu waan akkanaa kanarra dalaydanii waan biraankii taa namarra dalagaa malee waan biraankii hin taane birraa waan akkanaa waliin hin hojjennu ganaa itti deebina. Namaaf Maaliif barnoota haa taatu. ani mataan kun naaf safaataa miti ani mataan gisee na dhukkubee na La beektan inni mataan inni na waan dhukkuba. je'ee nama akkana je'ee jaartii lolu arke namuma saniifuu barnoota haa taatu waan kana Eegummaa raawwata du'aa garuu jalqabee abalu ennaa illee na abalu eenyu ennaan naaf himuu hide waan Yaani si akkanaa dhufee yaada akkanaa dhuftee inumaatu bar naan jedhe naan jedhe geessee jirta isirra deddeebitee jirtiiti firraan si cina fide jee moo sirrattiin fide jee antara antara du'aa waan naan jee foozii irratti waa dalagaa san Waa booda jee ajaa'iba. eeguma akkas naan jee booda boosin aarsu sittiin hima akkana akkanaatiin deemaa naan je'an viidiyoo tan duraan quban qabu jeetiin hordoftootaaf illee himee jira eeguma hordoftoota hime viidiyoodhaan simee akkanatti na arreetiin siima jeen na hime akkana akkanaan je'an jeen na afaan kaa'ee anillee akkasittiin sirra irraa maruu hin deemee Ani inni hoggumee qollaan hoggu lama moo sadi na laale na arke seetiin dhokachuu kee nan agarre oluma jee Mee gad deema usati malee. eessaan dhokattee bineensa qabattee jirta. La ani waan dhaqa xaaqatumarraaniin huccuu as qabee xiqqoo huccuu xaaqatarra si maru jira isaan dhaabanii. Takkanaatii fi inshaallah gaa khayra baru. Jirtanii hordoftootatti. Ani immoo dhiifama godhuuf hordoftoota kiyya irraa. Yaa la la foozii ta'e foozii ati nama miskiina nama xiqqaa ta'uu miti dhiifama nu godhi dhiifama nu godhi. Akkasumallee hordoftoonni kaa booda nurra laalaati dhiifama godheef jiiga. Karaan keessa nama beektaami. Tana booda ganaatiin deebi'anii. Laa, namaaf barnoota haa taatudha. Kafaladha ammoo takka naan asirratti hin dalagu. Dhiifama godheetiif hin jira hordoftoota kiyya isinillee yaa koomantii jalatti naa barreessaa badii godhamoo badiin goone isaan. Barno akkasiiti khayri gaa inshallah koomantii alatti nu barreessaa dhumtu waan kana namaaf fakkii haa taatu barnoota namaa haa taatu inni waan kana wal jiru teenya dhiifama nu godhaadha fooziyaa teenya aarsuun feenu wanni guyyuu dhukkubaa oolus hin jirtu isii aarsuudhaaf innis tana afaan dhuftee darbate takkana isin jenna gaa piraankii waan jiraati fooziyaa teenyaas dhiifama nu godhee jirti alhamdulillah takkanaati gaa hanga viidiyoo biraatii walitti Viidiyoo dachaa biraatii walitti deebinu. Viidiyoo akkanaa waan takkanaa malee inshallah waan yaa'ii keessa rabbiin nu naqin ammaan booda. Baana. Aalii nagayaati rabbiin nu haa godhu. Takkanaa isin jedhu keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.